An akkam jirtu? Fayyaa oolte? Nagaa keessanii? Seeni warra manaa barbaaddeetu? Warra manaallee barbaade miti, harmee qabuu barbaade. Jiru laata? Harmee qabu jechuun ana. Isinidha harmee Ana qabu? harmeen qabu. Intala Akkam koo jirtu? akkam? Naguma. Akkam? Naguma. Fayyaa keeti? Tole haasa'e kaa. Mukaayil eenyu naan jettee maqaa kee? Iftuu. Ishoo iftuu koo maarree nagumaan na barbaadde intala koo. Qabuu waliin mooraa tokko barannaa. Eh? Qaboo Ee. maal ta'e mucaan koo? Isa dhugaan ni qabu inni naa. Qaboon koo maal ta'e ree? Isa dhugaan ni Maal natti himuu dhufte intala koo? Omaayyuu hin taane isin jechaa jira. Lakki har'a garaan koo lapheen koo nana'a. Ijji koo birbir birbir jettee na maaluma arguu fi maaluma dhaga'uu fi otoo hin jedhu ati dhuftee kaa. Lakki lakki. Garuu inni kun dhuguma isaati. Isa dhugaa nagaa isaati. Akka nagaa ta'e isinitti himuu fedheeni malee. Ishoo haa ta'u. Yaa iftuu koo garuu sin beekne ati intala eenyuuti? Warra intala obbo Badhaasaati. Warra manatti kireessitan jechuu kooti. Kan obbo Badhaasaati. Eeyyee. Maarree gaafas sin argine. Yeroo sana barumsaaf gara Finfinnee deemeen ture. Kanaafidha kan isin argine. Obboleessa keessa xinnaa tokkotu innaan ani meeshaa achii guurus olii gad jedhee waan na gargaaraa turennu isatu na beeka. Eeyyee, inni sirriitti isin beeka. Har'a immoo isin argine waan ta'eef an nagaa isin gaafachuun dhufe malee. Giiftii koo bareedduu koo. Barumsa akkamiree amma barachaa jirtaa? Eeyyee. Ishoo. Mooraa qabootiin barachaa jira. Ehe, Qaboo koo wajjiniin daddaftanii ol argitu kaa. Amma kanaan duraatti illee baay'isni waliin argine. Isa kana booddee garuu hin beeku. Lakki wal arguu qabdu malee firri gaariidha wal baruun wal cinaa ta'uunis gaariidha intala koo. Maarree maasuma taa'een manuma duwwaatti si gogsaare ela buna daddafeen amma danfisee dhufa haasa'e mukaa'ee. Lakki lakki isa dhugaa. Anoo Taa'ee malee buna dhugdee deemta. Rakkoo hin qabu. Anoo mumarrii reefu dhugeen dhufe waan ta'eef rakkoo hin qabu. Maal manni sitti baran tala koo afachuu buna suutuma jechaa sun tumamaadhaa bari. Rakkoo hin qabu. Itti koo maaloo buna siinii tokko dhugi. Galatoomaa harmee qabu. Yeroo biraa dhufee dhuguu nan danda'a waan ta'eef. Ishoo haa ta'u ga'ee gajattee. Qaboon koo naguma isaatiiree. Eeyyee inni nagaa isaati. Isin akkam? Fayyuma fayyuma. Qaboon jaallattu natti fakkaata. Jaalala isa kam jettaa? Jaalala isa afaanii nuu dubbatanii fixan mitiim. Qaboon koo anaaf ila qaroo ija kooti. Qaroo koo jechuudha dhugaan siin jedhe. Innis baay'ee isin jaallata. Akkuma isin jaallattan. Waa'ee koo sitti himeera moo? Natti hime iyyuu miti. Jechuun isin akka mana nutti kireessitan itti himne natti fakkaata. Sodaadheen isa dhokseen tala koo. Suuta jedheen itti hima jedhee isa dhokseen ture mee. Eeyyee.